dhiifamuudhabuutiin wal qabate barattoota fi humnoota mootummaa jidduutti walitti bu'iinsi dhalate barattoota irra miidhaan dhaqqabu barattoonni achirraa dubbifne Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himanii jiru. Barattoonni Oromoo achirraa dubbifne akka jenitti humnoonni kumaanni poostii fi tikarraa ta'an roobii kaleessaa yoo xiqqaate barattoota 400 ol reebuu fi hedduu hidhuu himan. Humnoonni mootummaa fi bulchiinsa yuunivarsiitichaa barattoota hanga tokkoof kuppoonii nyaata fi bakka kaafetti itti fayyadaman raabsuufiin isaan kuppoonicha hin qabne ammoo kaafetti akka hin gargaaramne ogguruun rakkoo dhalateef sababa tahuun daran hammeessee jiru barattoonni. Dargaggeessi wanti wantiin jiru sababa kanaan barattoonni kilaasa hin galmeeranii maaliif jennaan namni haa ta'ee hidhamuun jiru dhimma nuffaati jechuun namni hidhamuun jiru waan ta'eef barattoonni kun gaafni isaanii gaafatee jennaan. Kanifuu wanta barattoonni hin gadhiifamanitti kilaasii seenan baranne waan jiru ture. Sanbooda namni kilaasa seenee kuffoon waan jiru tokko kennani. Isa malee isa yoo qabatte malee kaaffee hin fayyadamtu waan jiru nyaata dhorkanii tajaajilli balbala kaaffee dhaabbate kaaffee mooraa guddaa kaaffee lamaan bira dhaabbate. Kuffoonicha akkanatti fakkaatetti mana jireenyaa dandeenyaatti waan ta'u. Karaa dipaartimentiitiin kennama. Dipaartimentii dipaartimentiin kennama. Ijoolleen kilaasii seenan dipaartimentiin akkuma isaan kilaasii seenaniin fuuldura kennaafi namoonni seenan fuuldura kennaafi ijoolleen muraasa kibbeenyaa keessa gatee maaliif nyaata malee gachuu jira kennuun gaamu. As keessan jiru kun gosoon bara gaara bara kan hin qabu. Kan jirtu sodaa irraa kan ta'e barattoon tokko tokko dhaqanii yaa'u jiraa keessuudha. Dhaqanii isaan kun jalqaba irra seenanii jiranii bakki godhamanii dhaabbatee shan booda barataa reebuu eegalanii. Akkiin barataanis kaasee hin seenne hin seentanii hin seenne hin seentanii kan bira barataa reebuu eegalanii akka daraa kalee yeroo inni roobaa ture barattoota hedduutu hin gargaaranii tumaatanii namatti galatanii kunilleen kan ciccobe jira kuula irratti kukkutee ciccobe jira kan isaan dhaanii ciccobsan jira. Ammantan illee barattoonni hedduun mana yaalaa kan jiran jiru kan kudhamanii jiru waanta bakkanii kan inni kudhamanii. Wayita kaleessa humnoota mootummaa fi barattoota jidduutti walitti bu'iinsi dhalatetti humnoota mootummaatiin barattoonni hedduun miidhamuu fi baay'ina namoota irraa kan ka'e ammoo isaan kun walirra kufuun namoonni hedduunis qaamaa miidhamuu barattoonni achirraa dubbifne nutti himan. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Haramaayaa barattoonni Oromoo 8 gahan kanneen dhiheenya kana hidhaman hanga gad lakkifamanitti barumsa kan ittiin fufne tahuu ejjennoo isaanitti cichanii jiru. Barattoonni hidhaman sunis manneen hidhaa magaalota Harariif Dirree Dhawaatti hidhamuun mana murtiitti osoo hin dhiheeffamin barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Haramaayaa akka malee dallansiisuun mormitti akka seenan isaan taasise. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Haramaayaa irraa dubbifne akka jedhanitti rakkoon kun osoo sadarkaa kan hin gahin qaamota dhimmi ilaallatu maratti iyyinee nama nu dhagahuu dhabnee jechuun komatan. Humnoonni mootummaa kanneen akka tikaa kumaandi poostiif agaazii jedhaman waliin qindaa'uun miidhaa kana geessisaa akka jiran himatan barattoonni. Kan qabamanii qabamanii immoo akka amara kan ta'anii galgala illee yeroo deemee deemanii gara biyya kan qabanii deemaa ta'anii kan qabamu kan dhiisan baay'inaa callee hin beekne sadiisa barattoonni hedduu mana yaalaa mooraa jiru. Warri akkasii jiran gaa kuma dhiisichuudha. Ajajeeta kuma dhiisichuutti baay'inaan kan danda'an jechuu kan ta'eef darbees warri shikuntii danda'anii waan kana harka keessaa qabu. Warra kuma dhiisichuutti baay'inaan kawaasan jedhu darbees naannoo adda irratti agaazanii. Hidhamni guutuu namni adeemaa marsee ture karaa alaa turan barataan alaallee jiran baay'ee badaatti ta'ee dandeenyeetti ture dandaa immoo dandeenyeetti gadee miidhagsu hunda yaasanii yeroo baatu jiran waan galgalatti sodaatu ture har'a sodaan ilaallaa dhoorii cabsan dhoorii tokko hin jiru galgalli dhoorii tokko hin jiru cabsaa ture. Akka gaafiitti gantaan barataa barataa tokko bira jira turuntiin wanti sun afaan gaafatame ture. Inni keenyaa oliidhaa waan ta'e hin qabne miti dallanii inni ittiin qabu kanaa kan wantootti fayyadamu waan ta'eef wanti jedhamu hin jiru waan akka jiru hin jiru darbees kan inni waan kana ittiin ofii hin jiru isaati amma kan itti dallaa jechuudha. Maajiinsi gamoo gadeemaan alaa hirmaata wal jiru hin jiru wanti salphaan ture ta'a barataa otoo gadhiin kan ta'eef barnoota wanta adda dhaabamu hin jiru. Akkuma keenya aadaa fi abbaan isaanii ijoollee kun baratu ergani isaan achitti qabaman itti barachuun hin danda'an waan jiruun ijoolleen hanga ammaa dhaabbataa jiru. Kaampaasii dandeenyee fi ispeeshiin hin jenne shaakala irraa hin akka seeraan walitti nama ture amma sochiin hin jenne jira amma ammaa nama taasisa isaanii hin jenne. Erga muummichi ministeera Haarayni Dr. Abiy Ahmad gara taa'ittatti dhufanii asis rakkoon Oromiyaa keessaa waan bifa geeddaratiin fakkaatu.
ajjechan magaala qobboo keessatti dubartii ulfaa aadde ayyaantu muhammad shaanqoo irratti raawwatame hidhaani fi dararaan dur ture kan itti fufe tahuu mul'isaa jechuun ummanni oromoo bakkoota garagara irraa komii qabu ibsaa jira. Lammiileen Oromoo shira diinaan buqqifamanii magaalota garaagaraa qubsiifaman rakkoodhaaf saaxilamneerra jiran. Godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee magaalaa Sabbataatti lammiileen Oromoo naannoo Somaalee irraa buqqifamuun magaalatti qubsiifaman rakkoo beelaa fi dheebuudhaaf saaxilamu Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Akka namni nuti dubbifne yaada Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif kennetti lammiileen Oromoo dabaa jeneraalotaa wayyaaniin qeefii qabeenyaa keenyarraa buqqifamne ergaa magaalaa Sabbataa qubsiifamne ji'a tokko ta'us nyaataa fi dhugaatii osoo hin argatin guyyaa 15 lakkoofsisneerra. Dargaggootni naannoo Somaalee irraa buqqifamuun rakkoo beelaa fi dheebuu isaan mudatee jiru ibsachuuf bulchiinsa magaalaa deemanis deebiin arganne. Ummata rakkoo beelaa fi dheebuun miidhamaa jiran kan rakkoo isaan mudatee isaanitti himachuuf bulchiinsa magaalaa Sabbataa deeman erga isaan komii isaanii ibsatanii manatti deebi'aniin booda poolisoota Oromiyaa fi federaalaan hordofamanii to'atamuu kan hime. Namni nuti dubbifne kun lammiileen deemanii komii isaanii himatan 20 ol ta'an mana hidhaatti darbatamaniiru. Godina Harargee Lixaa magaalaa Bookee keessatti dararaan humnoota mootummaatiin uummata irratti gaggeeffamu jabaatu jiraattotni himan. Haaluma kanaan roobii kaleessaa magaalattii keessatti namoota wal lolan jidduu seenuuf dargaggoota walitti qabaman irratti raayyaan ittisaa reebichaa raawwateen yeroo ammaa dargaggootni Oromoo 8 miidhamanii hospitaala Ciroottti wal'aanamaa jiru. Badri Yusuf gabaasaa dabalataa akka ta'anutti nutti hima. Godina Harargee Lixaa magaalaa Bookee keessatti dargaggoonni Oromoo hedduun reebicha humnoonni raayyaa ittisa wayyaanirraan gahaniin miidhamanii yeroo ammaa hospitaala Ciroottii wal'aanamaa akka jiran maddeen gabaasan. Humnoonni raayyaa ittisa wayyaanee sababa namoota wal lolan adda baasuuf dargaggoota walitti qabaman irratti tarkaanfii ulee tumuu fudhataniin magaalaa Bookee keessatti miidhaa geessisuu jiraattonni himan. Haaluma kanaan namoota 8 irraan miidhaa qaamaa kan geessisan yeroo ta'u wayitaa ammaa kanas wal'aansa hospitaala Ciroottii argamu. Dargaggoo Muhammad Hassanii fi Abdallaa Muhammad kanneen miidhaan irra gahe keessaa isaan muraasa. Magaalaa Bookeetti kan isaan nama kumandikootti namatti ba'aa oolchee sababa dhuunfaan inni lama wal loleef sababa kan namni adda baasuudhaaf waan lama walitti dhaqee nama kan adda baasuudhaaf waan tirmateef maalin tirmatan baay'eechuudhaan baay'ee nama tumanii namni lama akka malee jechamee magaalaa Bookeetti magaalaa Ciroo jira namni saddeet immoo achumatti yaalamaa jira. Bulchiinsa olii waan biraa waa ogeessaa asitti immoo ni taa'aa jiru waan biraati uummanni waan biraati jijjiiramaa jira ammaan kana. Humnoonni raayyaa ittisaa fi kumaandii poost aangoo daangaa malee kennameef itti gargaaramuun miidhaalee gaggeessaa jiran erga muummichi ministeera haara inni filame asis jabeessanii itti buufanii jiru Oromiyaa keessatti kan aangawoonni mootummaa olaanoo fi bulchiinsi godinootaa dubbataniif tarkaanfiileen fudhatamaa jiru kan wal falleessee jiru jiraattonni dubbifne. Yeroo kannaafi jaamee aarsaa maan tokko ni gammadaa tokko immoo ni aarsaa wanti kun waan an gosin biraan an akka tokko taafi na akka hawaasaa nuwaasa waan an tokko sinuma gammachiisuu miti waan sirbi nama manni Oromoo saa kana miidhaa hoggaan bitataa sirbi bishaanii ol irra ture waan ta'eef yoo kolti kaarte hojii xiqqaa tullee jalaa mul'achuu qabdu biyyarra sa'aati irraa sagan irraa hojii mul'achuu qabaramni yookaan taa'ee tumaalaa inni afaan gaggaarii afaan deema dibatee hawaasaa walumni. Baalii isaan kennu asitti kaleessaa asitti dhageessi naannoo Somaaliitti dhagee asii hambol dhagee ni ijaare inni dhammo waraabama isaanii kan isaan hoogganamu magaalaa qobbootti mi ayyaantu maamila jiru kan isa hoogana qabdu. Kee wanni suuqallee haala karaa kun bakka hundi inni lolamu jira guyyaara kanaa wanni kun yeroo muraasa haamtu magaalattii hin dubbara haamtu itti kee jira nuti amma barbaadu waan akka hawaasa isaas ta'e haalitee Kun hin dhaabbatu yoo ta'e hariiroo mootummaa fi uummata bakka duritti deebisuu akka danda'ullee akeekkachiisan. Dararaan uummata irratti gaggeeffamaa jiru akka dhaabbatuuf yoo gaafatame ni sirrataa obsaa jechaa jiru. Hanga yoomitti obsinaa jiru jiraattonni erga Dr. Abiy Ahmed filatamanii rakkooleen duraan turan itti fufuun isaanii ammoo nuyi addessee jiru jiraattonni godina Harargee Lixaarraa dubbifne. Oromoon aangoo olaanaa qabatee jira jechuun ololli gaggeeffamaa jirus kan itti amanamu rakkoon humnoonni mootummaa uummata irratti raawwataa turanii fi jiran yoo dhaabbate qofaa jechuun ejjennoo isaanii ibsan jiraattonni godina Harargee Lixaa irraa dubbifne.
Sendo yane godina guje magalota sabafi sablam motni garagara keset tergamanite shira umun jiratota walitte busa jrum bakota tokotokotes bo ashira kanaten walitte bo inse dalacho madden addesenero Osman Abdulatif Imamata kokodani bito khan hordofo sirni wayane godina guje magala sabafi sablam motni garagara kesetti arkamanite Shira umun nagaya borese jiratu tawalitti busuf shakala jirachun daga hamem. Yero umun ni oromofi sabon nibironan ni chatito kumma umun sirna khana barbadaysuf itti dema jiraniti. Sirna wayyane tofta dulla chakhalisa itti honga wabe. Ammas irade bisuf damahu jiratu nidubbatan. Bakota tokota kottis sababa shira dina khanatin walitti bu insi dalachun bekamem. Shirri sabota addan kokoduhun magala gudditti godina tantate nagelle fi gandota olla bulcin sananno ummatota kibbatti khan babal ata jiru taw madden ifomsan namota dane sani sabasata tani sani si odata bise dadi se turu misakas manje war khada tamma fi namanne ammo dina dai dali farrajani gar farrajati ne isani tidemu jiran akasuma samalle tokumma silafake na fi humatina ka Romonano tanat fakke nakka garifa gurrafa isan kanamma daloti sani de sisani nami tok nami wa ubatu garto kuma de bisan tanda kisan gargarifa gatani wan kana dalagu jirani luti nami dulle nakasma tumatillen baye sani akata sani tinu bachu jirani namun kayen kan ila kisani gargari qodani qodani boda walin tanani war khana hum lisani walin fitani akfir ni zate sani fujitan ujachu jirani isan kanati ubatama akasma umat romo amman tan kallaje tanani umati to kumar bitije jira to kumma umante tan amma ilalcha bergarat khodani mata wolin tanu sirni twaratu fajju fi wan kanu jaccu adi hanjeru akana tubachu jira akana mni garase dubbi fina adde su timotu man wayane saba garri fi gurra wolin dahun akasuma umat romo ratti dulcisun umri sirna isade re suf khan itti dimma bahajru tahu himan walitti bu insi sabota jiddutti gaggeefamu hegere biyetenya sif kallati gari wan hintehinif shiradinan gaggeefamu khana ummanni tidammaqon akra jiratus namni dubbifne khun dammatam ummanni biyetti rakkon khamilleni yodalates adaman guddumman taa e furachu akkaqabofi toofta qoqqodani bitu wayanoni ademsani tidammaqon gamtan akkafashalsanis sabbontoni oromo daman gudina balete dandin konkolata magala robera garagin dirgesu mancawun jiraatu tani tajaajila geejjibaa dhabani rakkacha akka jiran dubbatan sababa argache tokko moofee jigen rakko hamaaf saaxilamne irra jedhu jiraatu tani Osman Baayyo dabalata qaba Dandin konkolaataa godina baalee magaalaa roobee irraa gara magaalaa gindhiirgeessu manca'uun sochii konkolaattota danquun hawaasni rakkoo jabduu saaxilamanii akka jiran dubbatan akka jiraataan naannawa sanii tokko Oromiyaa miidiyaa neetworkiif ibsetti daandiin kun erga addaan citee tajaajilli geejjibaa socho'uu dhiiseeti torbaan tokko lakkoofsiisee jiraachuu dubbateera sababni rakkoo kanaa jedha jiraataan naannichaa kun aanaas naannatti kan argamu riqichi maqaan isaa coorinoo jedhamu umrii dheeraa kan lakkoofsiise waan ta'eef tajaajila deebisa sanii suphuun haaromsi barbaachisu isaaf waan hin godhamneef amma guutumatti jiguun rakkoo kanaaf hawaasa saaxile jechuun dubbata qaama dhimmi ku ilaalutti irra deddeebiin iyyannee rakkoon tun akka nuuf furamtuuf gaafannus deebisaa dhabuun sababa kanaan sochiin daddalaa fi hawaasummaa addaan cituun ummanni rakkachaa jira jedha akka jecha nama kanatti haalli riqichi amma jige kun ittiin ijaaramee ture dhiphaa ta'uu irraa kan ka'e asiin durallee konkolaattonni achirraa qaari'uun lagatti gadi kufuun lubbuu namoota hedduu gaagaa akka ture sibseera Roberta Dimiri di Gafragesu Nanno Torino Sanetti Chidegira Faranji Sirrani Gira Nijiru Ummanni Dumu Rakata Gira Ammatti Lammi Sirrani Gira Nijiru Likicche Bicite Likicche Torino Girama Likicche Bicite Lenni Torino Ana Sinana Gira Tergama Sababari Kicche Sani Sochin Nganda Sochin Kera Poko Nganda Likicche Kature Likicche Kure Likicche Vae Kure Gira Likicche Dullum Marad Dullume Chidegira Nijiru Lero Yeddu Likicche Sani Kishu Chiti konkolaatan jidduu keessatti karaa konkolaatan keessatti asinduraatu lamataan nama torbaa keessatti sadee dhiyoo ture waan tajaajilli ummanni guutumaan guutitti addaan citee jira addaan dhaabatee jira torbaan ga'eenga torbaan ga'ee jira waan karaa torbaanii deeme biqilchi kana addaan citee ummanni baay'ee rakkataara dararaa hedduutu jira yeroo ammaa oromiyaa bakkoota hedduutti daandileen konkolaataa manca'uun sochiin hawaasaa sakaalamee ummanni rakkoo jabduu keessummeessaa akka jiru irra deddeebi'a
deddeebiin dubbataa tiin jiru. Godina Arsiyaanaa Diksiisittis daandii naannalee godinichaa fi akkasumas godina Shawaabaatiin wal quunnamsiisu manca'ee tajaajilli geejjibaa addaan cituun hawaasni rakkachaa akka jiru oduu keenya kaleessaatiin gabaafnee turre. Mootummaan abbaa irraa Itoophiyaa shiraxatuudhaaf sabaa fi sablammootaa biyyattii walitti buusuu eetti ofee jira. Godina Gujii Lixaa aanaa hambalaa waamannaatti gareen ergamaa wayyaanee fudhate sabaan geediyoo ta'an kan gandaa gooroo baddeessaa keessa jiraatanii fi hawaasa Oromoo Gujii gidduutti walitti bu'iinsi cimaan uumamu maddeen Oromiyaa miidhaan turkitti himan. Walitti bu'iinsi kunis kan uumame erga murnee gabaabaan geediyoo rifarandamiin gaggeeffame daangaan keenya gara mootummaa naannoo kibbaatti nu haa sararamu jechuun hawaasa Oromoo Gujii jalaa manneen jireenyaa gubanii saamicha raawwatanii booda tahu odeeffannoon arganne ni mul'isa. Asumarraa ka'uun walitti bu'iinsi kun ol guddachuun sabaa fi sablammoonni daran. Asumarraa ka'uun walitti bu'iinsi kun ol guddachuun sabaaf sablammootni duraan nagaan waliin jiraataa turan hanga gaagaama lubbuutti deemanii jiru. Shiraa fi daba wayyaaniin sabaa fi sablammoota nagaa waggoota dheeraaf waliin jiraataa ture walitti buufte kanaan gama Gujiitti lubbuun nama tokko yoo baatu geediyoorraa ammoo lubbuun nama afurii dabarteetti. Walitti bu'iinsi kun kan uumame godina Gujii Lixaa bakka Gootitti jedhamtutti ta'uun himameera. Gabaasni kan mo'amu. Godina Harargee Bahaa aanaa Jaarsoo Araddaa aannanoo mixee keessatti lammiileen Oromoo Shiraa naannoo Somaaleetiin buqqaafamanii achi keessa jiraatan yoota sagalee oleef gargaarsa dhabuun rakkachaa jiru. Haala mudate kana qaama dhimmi ilaallatutti iyyannullee furmaata argachuu hin dandeenye jedhaniiru. Faayizaa Iliyaas tuqindeesse. Lammiileen Oromoo dhiibbaa mootummaa naannoo Somaaleetiin qeefii qabeenya isaanii irraa buqqaafamanii Harargee Bahaa aanaa Jaarsoo Araddaa aannannoo mixee keessa qubsiifaman rakkoo addaa tonuurra gahaa jiraa jiran. Ji'a sagalee oliif qaama gargaarsa nuuf laatu dhabuu irraan kan ka'e maatiin muka jalatti rakkachaati jiran. Sharaan iddoo qubsumaatis nu jalaa diigame aduun waadamaa jirraa jechuun dubbatu lammiileen kunneen. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaatis lammiilee qe'ee isaanii irraa buqqaafamanii haalli jireenyaa itti hammaate kanaaf furmaata waraa laachuu fi akka qabuu fi dhimma kana irratti gadi fageenyaan hojjechuu qabaa jechuun dubbatan. Namoonni achirraa dubbifne akka yaadanuuf kananitti nuti aanaa tulluu gulat godina jijjigaa irraahi poolisoonni addaa naannoo Somaalee dhukaasa nurratti bananii qe'ee teenyarraa nu baqachiisan. Efa iddoo jireenyaa teenya gadi dhiifnee baanee ji'a sagalni tahaa jira. Rakkoo addaa jennu gahaa jira. Wallaayi amma Araddaa nuti loolee nurra buqqaafamee Araddaa teenyaas baqanne baatii sagal guutuu. Aanaa Jaarsoo Araddaa naannoo mudaasaa jira waan kanaaf rakkina addaa jennu gahaa jira. Maatiin muka jala rakkachaa jirti. Amma isin of nayyaanii magaalaaf ganeeti bakka iddoo duraan sharaatti qindaa'uunis sharaa buqqaafnee magaalaaf illee bakka biiroo buufata jira kanatti namni gidaara jala jira qabbaanii qorrasaa jira waan akkana ta'eef guyyaa lama booda ifuudha ayyaaniiti isaanii hamma kanaan dhufe makanaa irraanis nama buusanii rakkoo addaati ollaa maatii irra gahaa jira gargaarsa addaati harkachaa jirtu. Amma ammii waraana nuti Soomaalii walakkaalee jirra akkamitti Oromoon. Wali buuyisa uummanni Oromootiif uummanni Soomaalii daangaa irraa wali buunii yoota'a uummanni kun Oromoodhaa jaanii aanaa tulluu guuloota godina jijjigaa jala nuti Soomaalii walakkaa irra jirra artiitti dhukaasni nurra banameetu akka ta'e baqannee aanaa Jaarsoo akka turuufne. Haala ulfaataa kana irra aanuudhaaf hin dandeenye iddoon qubsumaa nuti amma jirrus mijataa ta'uu dhabuurraan kan ka'e lammiileen hedduun mana namaa jalatti mataa qabachuudhaan haala ulfaataa keessummeessaati jirraa jechuun dubbata. Namni kun dabalataan akka himutti baqattoonni kunneen aanaa Jaarsoo Araddaa aannannoo mixee keessa qubsiifamanii turani. Haalli isaan akka gara magaalatti galaniif murtaa'e wanni beekame hanga ammaatti jiraachuu baatullee bakki amma jirru kun mijataa waan hin ta'iniif abbootii warraa 27 ol tahantu gara Adaamaa fi Bishooftuutti galfamee jiraa jira. Eefa haala kanaan gara aanaa Jaarsoo gallee booda jireenya hammaate kana irra aanuudhaaf hin dandeenye jechuun dubbata. Xumura irratti lammiileen Oromoo biyyoota garaagaraa keessa jiraatan rakkoo nuti keessa jirru tana akka nu dandamachiisan gaafannaa jiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiirraa oduun sa'aatii kanaa kan hanga ammaa ture oduu waliin aan Abdusalaam Hasan gama ogummaa teknikaa fi kaameraatiin Abdii Jamaal waliin ta'uun sagantaaleen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii hafan eetti ofuu horaa bula.